isaa rakkisaadha kana jennee jiruu dachee. Kaaniif tolee gammachiisa kaanitti yoo bita galchee. Kaan reensaa ta'uu dinnaan of abaara miira aarii keessa galee. Kaan immoo galatoodhaaf nama waama horii keessaa tokko qalee. Hundumaan wal qixa miti isa kaanii wanta kenne isa kaan immoo dhoowwata. Kunillee amala isaati kaanitti yoo abshaalome kaanitti immoo hin gowwata. Sooressinni hundaan guutuu nagaan qabu jireenyi isaa yeroo mara hunkurama. Isuma homaa hin qabnetu nagaan isaa irraa hafaadha dureessis kanaan durfama. Nagaa dhabuu fayyaa dhabuu eenyuuf fedhamee nutti himaa. Waan dhaban yoo dhaban iyyuu warra kana lamaan dhabnaan kun hin cima. Konkolaataa ala dhaabee dhibee manatti ol deebi'ee siree isaarraa baay'ee tiyye. Dubbii isaatiin dubbii fixe leenca du'ee ciisu irra sareen jiru akka wayye. Kanaafuu nagaatu dursa fayyumaa akkam jirtu ree warri jirtan jiraattanii. Dha'icha barichi baatu isa ola deemaa kutee hunduma isaarraa haftanii. Oolmaan isinii ooleef gaarummaa isaa guyyaa guyyaa haala gaarii yaadattanii. Kuniyyuu ayyaanamuudha bissii galataa keessanis warri dhuftan qabattanii. Ammayyuu kun naamsa keenya wanta inni isiniif godhe yaadadhaa qabbaneeffadhaa. Adaraa firoota keenyaa maqaa waaqayyoo keessanii dhaadadhaa galateeffadhaa. Nutis kunoo akkasuma har'a mata duree biraa tokkoyyuu qabanneen dhufne. Isaafoo kun galatuma jechoota toora galchinee walaloodhaan waaqeffannatti fufnee. Eegamnee irratti kasaatiin bowwaa baay'ee tarkaanfannee har'a geenye. Jiraanneerra akka isaatiif inni hamaa yoo adamsees nu dandeenye. Kan ija keenyaan arginee gurra keenyaanis dhageenye. Kan nu beennu baay'ee isaanii akka keenya har'a geenye. Baay'ee dhaabboonni erginfanne carraa isaaniitiif gaddine. Nuti garuu hin miidhamne salphifamuun nun argine. Akka isaan gargaaramne har'a ga'uun ragaa keenya. Booris isuma manannee lafa nuuf yaadame hin geenya. Innumti qaba jedhamee xiqqoo maqaan dubbatamu har'a ga'uun itti ulfaate. Oolchaan keenya waaqayyoodha kunoo saba dhuunfaa isaatii akkasittiin nu oolfate. Baay'een keenya abdii kunne haallis nurkatti wallee. Waaqayyoon iyyuu hin daganneem akka abbaa keenya ta'e. Garuu inni nu hin daganne akkuma gaarummaa isaatti gaarummaa nutti agarsiise. Kan akka isaa hin arganne namummaa keenya nuuf ibsee lafa dhi'ee bariisise. Maal taana jettanii yaaddu akkuma hojii keenyaatti utuu gargaaramne ta'e. Hundumaan kan badee badu gonkumaayyuu hin argamne kan ofii isaatiin har'a ga'e. Beektu sinis baay'een keenya gocha gaarii tokko goonee fuula isaa duraan qabnu. Afaaniin gaarii fakkaanna malee yaada garaa keenyaatiin yeroo hundaati kan dabnu. Dhugaadha baay'ee keenyatu soba dhugaa fakkeessuudhaan abbaa dhugaa yakkaa oolla. Waan jenne isaallee kaaduudhaan waanuma sirrii miccirree nama nagaa lollee goolla. Meeshaadhaan yoo ta'u baates nama baay'eetu miidhame harka keenya irratti du'e. Baay'ee sarrabaan cabsinee gufuu kaayyoo isaa itti taanee abdiin isaa nurkatti bu'e. Hojii mala ammaltummaa miiltoo goonee michoonfannee. Dabuun akka gaariin taane utuu beeknu itti of laannee. 2017 akkasittiin dabarsine baricha tamaadha jecha. Amala